أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. Haaya kanannaan dhugaadha. Walaw raximnaahum jechuun odoo isaaniif duuba odoo isaaniif rahmata goonee jee. كشفنا Akkanannaan walaw raximnaahum jechuun dhugaadha gartee orma kaafirtootaa kanaaf odoo rahmata goonee, wakashafnaa jechuun fuunee jee. بهم ما بهم jechuun ما حل بهم من العذاب عذاب irraa waan isaanii qubata san odoo irraa fuunee immoo akkanannaa من ضر jechuun cinqii irraa waan isaanii qubata san odoo irraa fuunee jee. من ضر jechuun azaaba irraa waan isaanii qubata san odoo irraa fuuneeyis jee. للجوا للجوا jechuun silaa isaan numa dawwaman jee. طغيانهم في طغيانهم jechuun jallina isaanii keeysan numa dawwaman jee. يعمهون يعمهون jechuun dhama'oo haala ta'anii ni dawwaman ammoo jebbuleessa. للجوا silaa numa dawwaman jechuudha في طغيانهم jallina isaanii keeysatti. يعمهون jechuun يتحيرون dhama'oo haala ta'aniin keeysa dawwaman waan raasin deebi'an jebboleessa. Odoo azaaba kana gartee irraa fuuneeyisi karaa qacelloon harkan jechuu oma dur baran san malee hin jijjiirratan. أخذناهم ولقد أخذناهم jechuun dhugaadha nuti isaan ni qabne jee. بالعذاب jechuun azaaba gosa gosaatiin isaan qabne isaan yaadachiisuudhaaf jecha akka yaadatanii karat deebi'aniif jecha azaaba adda addaatiin rakkoodhaa fi musiibaa adda addaatti buufnee isaan qabne jee. فما استكانوا فما استكانوا jechuun dhugaadha isaan waa gadi hin godhanne jee. لربهم rabbii isaaniitiif musiibaatti bubuute saniif jecha rabbii isaaniitiif waa gadi hin godhanne jee. ما يتضرعون وما يتضرعون فما استكانوا isaan waan xixiqqaanne لربهم jechuun dhugaadha rabbii isaaniitiif waan xixiqqaanne sababaa musiibaatti buutee saniif jee. وما يتضرعون jechuun waa gadi isin godhanne jebboleeyso akkuma duraanii dawwaman jechuu kaniin gartee duba gaa azaaba yaadachiisa ka isaan gartee duba gaa isaan yaadachiisu azaaba xixiqqa xixiqqaatti buusu odoo azaabaan dhabamsiisuun ta'in azaaba xixiqqa xixiqqaatti buusee kaniin isaan yaadachiisuudhaaf jechaan kanatti ergu gartee duba gaa hoggaan irraa fuudhe bakkuma isaanii jiran jechuurraan deebi'anii. حتى إذا فتحنا عليهم فإذا فتحنا عليهم yoggaa nuti isaan irra banne بابا بابا jechuun ammallee kanannaan hulaa yookaa gosaa ذا عذاب شديد شديد ذا عذاب شديد عذاب jabaadhaa gartee hoggaan rabbanne. حتى إذا فتحنا عليهم jechuun فإذا فتحنا عليهم duuba gaammallee hoggaa isaan rabbanne ذا عذاب شديد jechuun dhugaadha hulaa saahiba duuba gaa azaaba jabaadhaa ta'e hoggaan rabbanne jee. إذا هم azaaba lafarraa isaan dhabamsiisu hoggaan rabbanne إذا هم فيه مبلسون إذا هم فيه مبلسون jechuun yoggaatana isaan yoggaatana isaan duuba gaakkanannaan dhugaadha mallee keessa garaa muratoodha jee. وهو wilii nuti azaabni kun waan irraan fuudhamu jaanii kulli khayriidhaan kulli khayriidhaan raa garaadha muratan ammoo jee. وهو فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم. فلولا إذ جاءهم بأسنا سمالي في وقا azaabni keenya kan yaadachiisuudhaaf isaanii finfinnu sun taraa takka gartee duba gaafa أرسلنا عليهم الطوفان maal jenna ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات midhaan faa oomisha bakka dur ga'uu dhoorkine raammoo faatti buufne awwaannisa faa kalaas kanaan oomisha hoggaa duraa irrifne yoggaaniif qaaxii itti buufne akkasitti gartee duba gaammallee qaaxiidhaan qaba. Taraa takka gartee duba gaa xuufaana bishaan itti dachii irratti heddummeesse, taraa takka jaraada awwaannisatti heddummeesse. Kana hundaa yaadachiisuudhaaf jecha nuti karaan jirru wanni rabbiin akkana nu godhuuf nu karaan jirree jedhanii ka karaa deebi'aniifin awwaan kana isaanitti gartee duba gaafidaa je. فلولا إذ جاءهم بأسنا samaaliif yoggaa azaabni keenya xixiqqaan azaaba guddaa nama dhabamsiisu dura deemu sun yogguu isaanit dhufe تضرعوا gadi godhachuu maa dhaban? Maaliif gara rabbii deebi'uu dhaban? ولكن قست قلوبهم. Wanni gara Rabbii deebi'uu dhabaniif qalbiitu qarsaa ta'e goggoge. Wazayyana lahumu shayxaanu maa kaanuu ya'maluuna. Waan isaan dalagan shayxaanni miidheyseef kheyrii irra jirtanii. Maali wanni akkatti gartee isin mokkoruuf? Wanni isin mokkoruuf hin jiru inumaa isin miidhuuf akkana isin godha. Isinii kheyrii irra jiru isin miidhuudha Rabbiin akkana isin godha jee akkanatti miidheyse jechuudha. Wanni as deebi'uu dhorku kana. وهو Akkana wahuwa jechuun Rabbiin jee. الذي أنشأ Alladhii anshaakum jechuun isa isin uume sani Rabbiin jee. الذي أنشأ لكم Alladhii wahuwa Rabbiin alladhii anshaa lakum jechuu yaadachiisuudhaaf deema waan guddoo isin biraa qaba jechuuf deema. Nicmaa guddaa isin biraa qabaaf deemaa bar. Wahuwa Rabbiin alladhii anshaa lakum ka isinii uume san immoo jee. السمع Asama'a jechuun dhagayaa wahiin dhageessan kana ka isinii uume sun Rabbiin ka isinii uume sanii. Wal absaara jechuun argaa wahiin gartan kana ka isinii uume sani jee. Namni tokkolleen uumaa kanaa keessa shariikummaa Rabbiin qabu. Wal afidata jechuun onnee wahii yaaddan jechuudha tasammuutti ol dalaydu jechuudha. Onnee wahii yaaddan tasammuutti gartee duuba gaammallee dalaydu jechuu gartee duuba gaa tasammuutti beekumsa sammuudhaa kennitu san san duuba gaa ka isinii uume sani jee. Qaliilan jechuun waa xiqqollee jee maa tashkuruuna isin waa shukriin gootan. Qaliilan waa xiqqollee maa tashkuruuna waa shukriin gootan ni'imaa guddaa kanarratti. Ni'imaa guddaa kanarratti duuba gaa shukriin gootan Rabbiin nuu kenne alhamdulillaahi jechuulleen isin bira hin jirtu jee abboleessu. Hayyee. Kun inumaa gartee duuba gaa akka waan haadhaa fi abbaan keessii kennanii laaltaa bar. Hayyee takka kana khalaas gartee duuba gaa waan shukrii haajamsiisa jechuudha. Qaliilan waa xiqqollee maa tushkuruuna waa shukriin gootan. Yookaan qaliilan jechuun waa xiqqoo jee maa tashkuruuna shukriin keeysan jechuudha. Maa masdariyyaa goote qaliilan waa xiqqoma maa tashkuruuna jechuun shukrukum. Shukriin keeysan kan dhagayaadhaa fi harkaa fi onneen ani isinii kenna kanaa isin gootan ni xiqqaate jechuu isaa malee. Hayyee. وهو Wahuwa jechuun Rabbiin jee. الذي ذرأ Alladhii daraakum ka isin tolche sanii jechuudha ka isin uume sanii jechuudha. Fil ardi jechuun dachii keessatti ka isin uume dachii keessa isin facaase sanii jee. إليه تحشرون وإليه تحشرون kan gara isaa oofamuudha teeysan san jechuudha. Kan bira galuudha teeysan jechuudha. Ammallee gaa kana jennaala. Rabbiin kadachii keessatti isin uume isin abba addaan addaan isin facaasee bakkayyuu isinii wal gahe kana jee. وإليه تحشرون kan boru gara isaa oofamuudha teeysan jebbolee. Bakka gartee duuba gaammallee oolanii bakka oolanirra bakka bulan wayyaa bakkatti galuudhaa teessan tiifadhaa tolfadhaadhaa jechuuf deema gaabbolee. Ayyee. وهو Wahuwa jechuun Rabbiin jee. الذي يحيي Alladhii yuhyii jechuun isa isin jiraachisu sani Rabbiin jee. ويميت Wayumiitu jechuun dhugaadha gartee ka isin ajjeesu sani Rabbiin jee. Walahu jechuun isaaf katee sani jee. اختلاف الليل Wallabbiin halkanii guyyaadha ka isaaf ta'e sani jechuudha ka halkanii guyyaa wallabsiisu sani Rabbiin jee. فلا تعقل Binnuqsaani waziyaadati jechuun gartee maalii wallabsiisa binnuqsaani jechuun tokko hir'isee tokko irra dabalee tokko addeessee tokko gurraattomsee tokko teessisee tokko gartee duuba gaammallee duraa oofee jechuudha. Aya kanaan dhugaadha ka kanaa walahu rabbii walahu isaaf isaaf kateessanii ikhtilaafu leyli wannahaari amma labbiin halkanii guyyaadha isaaf kateessanii Rabbiin jee. أفلا تعقل أفلا تعقلون سيسنين أي ليفتني دبي خنا خنا لالتني خنا رب بيتني جتشو رجب بوليسو بل قالوا بل قالوا لك إسان نجاني ونر خنا رب بيخود دني بسام بر نجاني جي لما قال مثل ما قال الأولون أكوري أرمي سانين دراجي جاني تن وأكورمي سانين دراجي جاني تن أفكرتين غرفمون آندي دنجي قالوا قالوا والرسان درا خنون جاني متنا أئذا متنا جتون سنت يقادون كنا وكنا ترابا بيه يقاتاني ترابا Waayidaa man lafee bututte hoggaa taane lafee lafee lafees biyyeen nyaattee lafee bututte hoggaa taane a'innaa lamabcuusuuna sanuti kaafamna hin kaafamnuu jaanii hin kaafamnuu jaanii tanaaf kanaan gorfamuu didan jee. لقد وعدنا Maal goonaa dalaynaa hin kaafamnuu gartee duba gaa jiruun namaa silaa'uu dunuma tanarratti wilii kaafamin sin jiruuti maaliif ifta'amnaa jiruu takkittuma tana keessa bashannanneerraa dabarraa ja'anii tanaa gorfamuu isaan dhorke. لقد وعدنا Laqad wucidnaa nuti maal lamani godhamne ja'an jee. وآباؤنا Nahnu jechuun dhugaadhaa nuufi waabaa'unaa manguddoon teenya abbaan lamani godhamne ja'an jee. هذا Haadhaa ni kaafamtanii kana baan lamanuma godhamne ja'an jee. قبل Min qablu ammaan duratti duuba gaammallee nuun duratti maal lamanuma godhamne ja'an jee. هذا Akkanannaan ammaan duraas jechaatuma oolaniiti nama kaafame waan agarree. In haadhaa ni kaafamtaniin kun hin taane ja'an jee. Illaa asaatiirul awwaliina kijiba manguddoo dur malee hin taane ja'an. Kijiba manguddoo durirraa nutti tarkaanfatee ja'an. Kunoo warri gartee duba gaa hedduun nu dura kute summaan kaafaminii jedhaniin. Akkuma Fir'aawna famaa baalul quruuni luulaa jeen. Aboonni kaafamtan jette famaa baalul quruuni luulaa nama nu dura dhumeecha kuteetu jira. Isaan sun hoo eeysa jiran jettaa jeenati. Akkasitti gartee duuba gaammallee kuni kijiba manguddoo durirraa as kutee warri duruu tokkolleen hin kaafamne. Maal jettan? قل قل يا نبي محمد ati mee ji'in jee. من الأرض لمن الأرض jechuun dhugaadha rabbiin naman kaasu ka jettan yoo taatan liman الأرض dachiin tun ta eenyuuti ji'in jee. من فيها Akkanannaan eenyu dachii tana uume waman fiihaa jechuun nama dachii tana keessa jiru eenyu uume mee jii gaafadhu jee. إن كنتم إن تعلمون كنتم تعلمون yoo waa beeytan taatan jechuudha nama waa beeku waa gaafatan yoo waa beeytan taatan duuba gaammallee mee dachii tanaa fi nama keessa jiru eenyu uume jiitii mee gaafadhu jee. يقولون سيقولون wiliidha siin jechuu taa'anii jee. لله لله ربي fi rabbumaa qaba dachii tanaa fi nama keessa jiruun rabbumaa qaba siin jechuudha taa'anii. Mootummaadhaa fi duuba gaa uumuudhaa fi milkaadhaanii rabbumaa qaba. Rabbumaa qaba siin jechuudha taa'anii qulati mee ji'iin jee. فلا تذكر Yoggaa isaan akkana siin jaanii afalaa tadakkaruuna. Sarabbii kanaa qaama afalaa tadakkaruuna. Samaa gorfamuu dhabdan kanaan jechuudha rabbiin duuba gaa eega uumaa dachii ta'e. Eega jettee duuba gaa uumaa nama keessa jiru yoo eega ta'e afalaa tadakkaruuna. Sakanaan maa gorfamuu dhabdan jechuudha ibaadaa rabbii irra maa gorfamuu dhabdan. Rabbiin akka samii dachii guddoo tana uume kan nama keessa jiru uume gabbaramuudhaaf isumaa haqaan tummaa dhabamtee jebboleessola. Toohiinni gartee duuba gaammallee toohidul uluuhiyyaa maal toohidul rubuubiyyaan toohidul uluuhiyyaarra nama qaceelchaa jechuun nummaanu. Toohidul rubuubiyyaan rabbii samii rabbii dachii uume nama keessa jiru rabbii uume jechuu kana rabbi qofaa uumee jechuu. Uuminsa kanaan rabbi tokko oomsuumi kun maalirra nama qaceelcha inni waan kana hunda uume gartee duba gaammallee huwa almustahiqqu lilcibaada isumaatu ibaadaa haqa godhataa jechuu nama agarsiisa kanaan maa gorfamuu dhabdan maa arkuu dhabdanii jechuu kan boreen. قل قل يا نبي محمد ati mee orma kaafirtoota kanaan jiijee رب السماوات warra nuti hin kaafamnu nuti hin kaafamnu juu kanaan jii man rabbu samaawaati sab'i jechuun eenyu mootiin eenyu duuba gaammallee uumaan samii torbanii eenyu mee jiin jee ورب العرش ورب العرش العظيم jechuun dhugaadha rabbiin siree guddoodha eenyu jechuudha dhageeysan mee jiin jechuudha jebbolees siree arshii gartee duba gaa guddoo san eenyu qabaadha dhageeysan ji'iinii je سيقولون سيقولون wiliidha siin jechuudha taa'anii jee لله لله rabbumaa fi siin jechuudha taa'anii nama biroo waan dhageenye rabbumaa rabbumaa qaba siin jechuudha taa'anii jee. Qul yaa nabi Muhammad ati mee ji'iini jee. أفلا أفلا تتقون ربي كنا كنا ماليف صداچو ربدن جين جبرج أفلا تتقون يچو ربي سمي تربني في موتي أرشيدا تسمى صداچو ربدن جين جچو رجبرج أفلا تتقون يچو يخا أفلا تتقون الشركة صدوم ربي في شر الشيزو شريك قدوما إيجچو ربدني maaliif shariika ibaadaa keessatti duuba rabbii gootan rabbiin kun uumuu keessatti isa qofaa uume saniifuu garteen duuba gaammallee maaliif shirkii eeggachuu dhabdan mee ji'iini jee قل qul yaa nabi muhammad ati mee ji'iini بيده man eenyu jechuudha biyadii namni harka isaatti immoo jee ملكوت كل malakuutu kulli shay'in machuun angoo waa cufaa jiru duuba gaamee eenyu ji'iini jee هو يجير akkanannaan kaangoo haa cufaatu harkaa qabu angumaahuu mallakatee harkaa qabu eenyumee jiin jechu kaangoon gartee duuba gaa waa cufaa harka isaa jirtu duuba gaa mallee akkanannaan mee eenyu jiin jechuudha jebboleessoo. هو يجير وهو يجون النس يجير خنقنا ما قلوا يجون خنقنا ما قلوا خنقنا ما خنص يجين جي لا يجار ولا يجار عليه خنقين سرت قدام نيچون اگرتے نگیا نگیا نم برار را خم بربان نيچون في نگا قنون اف جچ کرتے دوبا في نگا قنون اف جچ بیا براتی نگرگارا خنجن نجچو هاي ركنتي کرتے دوبا گا نگا امني مي ورانا نو ارگا خنجن انيو جے بوليزو الى موت موت وان دنيا دا هغو في دن دبن غند اون لا كرتن وان نگا انتان ammoo rabbiin kakkas hin jenne sun mee eenyuu je walaa yujaaru aleehi jechuun dhugaadha gartee nageenyi isarra akkanannaan dhugaadha isaaf ka nageenyi hin barbaadamne sun duuba gaamee eenyu ji'in jee naga nama godhaati kan nageenyi isaaf hin barbaadamne la bakka biraati haayye إن كنتم تعلمون in kuntum ta'lamuuna jechuun kawaa beeytan yoo taatan mee eenyu ji'iini jee يقولون سيقولون وليد جاني لله جتشون رب ما في وليد سين جتشون آتا أن جتشون إردو كافر توتا كان بيغا طبعا شازان غري غري تلقي رب ما سنون بينوتي أنا الله تجتو تكفرعون أبان جرتين طبعا شازا جتشو شازا تچباتسو فرعون قالت ما علمت لكم من إله غيري جبر قبرون من كيسنو أنو مجي وبكبرات مو أنا ربكم الأعلى rabbiin keessan karraa olii kan baanan sun anuma malee ka biraan jiruu je inni ni dide sun xabi'aa shaazaa tokko tokko namaati irra hedduun kaafiraa kana ni aqararan jechu maal jettan قل qul yaa nabi muhammad ati mee jiin jee أنا تسحرون فأنا تسهرون كمت مي خنرا غرغلتن عبادة ربي كنا خنرا سمي كم وان برا غر وان برا غبرون سمي كم غرغلتن جين جي بل أتيناهم بل أتيناهم لكي إسان الندفن والنسان دوبا بل أتيناهم جتون لكي نتسان الندفن جي بالحق قرآنان دوبا تدفن إنهم وإنهم يجون دقار إسان جي لكاذبون خجبون جي قرد وان جان شريك ربي قدوسا كيسا كجبون أمو جي ما اتخذ ربي وشريكا قبوتي شريك ربي قدو كيسا دوبا كجبون جبونيزو هاي ما اتخذ الله ما اتخذ الله ربي تكاوان قرن جي ولد من ولد ilmoo waan godhanne jechuudha ammallee gaa kanannaan dhugaadha ammallee amma وإنهم لكاذبون jechuudha duba gaa ammallee في قول إن لله شريكا وإن لله ولدا rabbiin shariika qaba rabbiin ilmaan qaba jechuu san keessatti isaan kijiboodha je ما اتخذ الله ربي waan godhanne je ولد من ولد jechuun ilmoo waan godhanne jechuudha takkaa ilmoon godhanne je ما كان معه Kanaan dhugaadha gartee duba gaammallee gaa ilmoon godhanne وما كان wamaa kaana kanaan dhugaadha wamaa kaana jechuun waan taane maas jee معه macahu rabbii wajjii waan taane jee إله gabbaramaan tokkolleen mootummaa isaa keessa gabbaramaan tokkolleen ka gabbarinsaa ka godhatu rabbiif waan taane jee إذن Idan jechuun odoo Rabbiin wajjiin gabbaramaan biroo mootummaa isaa keessa akka jiraatu ta'ee jee. Ladhaba jechuun silaa ni deemmata jee. Kullu ilaahin cuftummaan gabbaramaadhaatu. Bimaa khalaqa jechuun dhugaadha gartee waan uume saniin silaa deemmata jebboleessu. Bimaa khalaqa jechuun waan uume saniin silaa deemmata jechuudha. Namuu hanga uummateen duuydaan hanga uummate duuydaan galata jechuudha jebboleessu. Mootummaa Rabbii keessa achiin baateeti hanga kana duraanuu naatu uummate hangi kun kiyya jee silaa gartee duuba gaammallee daangaatti godhatee xiqqaattullee duuydaan galata jechuu kan boleessu. Walaalaa jechuun silaa ol tahuudha barbaada jee. Gariin isaanii ol tahuudha barbaada alaa ba'din garii irratti ol tahuudha barbaada jechuudha. Mootichi tokko gartee duuba gaa kunoo eessaayii gartee duuba gaa as mootummaa tiyya keessa taa'a je'ee sila madaafaa fi kalaas gartee duuba gaa xayyaara didichuu gartanii jechuu kaa samii tana keessa. Hayya silaa wal dhabinsa hedduudhaa jira jechuu samii keessa. Takkaa eega dhalattanii madaafoo hin dhageessanii samii keessa. Hin jiru jechuu mootummaa rabbii keessatti mootummaan biraa tokko tokkolleen takkaan hin dhageenye hin jiru. Walaalaa jechuun silaa ol ta'uudha barbaada ba'duun gariin gartee mootowwan sanii alaa ba'din garii irratti ol ta'uudha barbaada jechuudha silaa kaanii dhaqee kaan dhawammoo jee. Subhaanallaahi rabbiin qulqullaawe ilmoo qabaachuu fi shariikan qabaachuu irraa akkanannaan subhaanallaahi rabbiin qulqullaawe jee. Ammaa yasifuuna waan isaan jaan kanarraa qulqullaawe. Inna lillaahi walada wa inna lillaahi shariikan jechuu san irraa qulqullaawe. Aalimil ghaybi jechuun rabbiin sun duuba beekaa waan namarraa fagaateeti jee. Washaadati jechuun beekaa waan nama bira jiruuti tanaafi duuba gaa akkasii hima jee. Fata'aalaa rabbiin ol ta'e immoo ammaa yushrikuuna waan mushriktoonni sharraysiisan irraa ol ta'e. Wanni mushriktoonni sharraysiisan sun shariika isaa ta'uurraa ol ta'e jechuudha walitti hin malayya. Shariika jechuun nama wal qixaatii gartee duuba gaatan ta'umaan uumne. Ta gartee duuba gaammallee waa takkallee hin uumne. Ta tiitichallee hin uumne tun shariika rabbii akkamitti taati jebboleessu. Tun rabbi arrabsuudhaafu taati. Qul yaa nabi Muhammad ati mee jiijee jiitii mee kadhadhu rabbi yaa rabbii koo jiitii kanna kadhadhu jee immaa turiyannii jechuun duuba gaayoon agarsiiftees jee maa yuucaduun azaaba isaan baallama godhaman kana yoo garsiiftee yoon agarsiiftee jiruu tiyyaan duuba gaammallee jiruu tiyyaan itti fiddees jee Rabbi yaa Rabbii kiyya falaa tajcalnii an tiyyaa nan godhin jee filqoommi zaalimiina orma kaafirtootaa keessa nan godhin jebboleessu halaaka orma kaafirtootaa keessa yaa Rabbi nan buusin jiitii kadhadhu jebboleessu takkee abaaranii keessa gubatanii jechuu bargartee la takkee abaaraniiti keessa gubatanii Yaa Rabbi tiyyumaa fuuna jaarraa na baasi jiitii kadhadhu jee. Wayinnaa jechuun nuti immoo alaa an nuriyaa ka si garsiisuu irratti jee. Azaaba isaanii baallama goonu kana si garsiisuu irratti jee. Laqaadiruuna jechuun dandayoodha jechuudha jebboleessu. Odoo ati jirtuutti buufnee duuba gaammallee gaa akka ennaan dhugaadha waan isaanii baallama goonu kana duuba gaa si garsiisuu irra dandayoodha jebboleessoo. Idfa'a jechuun ati deebisi immoo kanumaa wajjin jee. Billatii hasanu haala isiin gaarii taateen deebisi jee. Asayyaata haala hamtuu haala hamaa si dalagame duuba gaammallee. Hamtuu haalaa ta si dalagamte duuba gaa gaarumaan deebisi obsii jee. Naanu a'lamu jechuun nuti ni beeynaa jee. Bimaa yasifuuna waan isaan jechaa jiran ni beeynaatii duuba gaa gaarumaan deebisi jechuun hamtuu hamtuudhaan galatan galchiniifi. Isaan illeen hamoo ta'an ati gartee duuba gaammallee wajjin hin hammaatin jechuu gaabboleessu hamaa wajjin hin hammaatan. Hamaan gartee duba gaa ifii hammaateeti amala nama balleessaa. Akka amala sin balleessine gartee duba gaa ati teetuma qabadhu jemboleesson. Teetuma qabadhu tagandaa sittin kutinii jechuudha. Barta tagada garama kuttii bar. Tagandaa sittin kutinii jee rabbiin laa. Idfa'a jechuun ati qaba deebisi. Billatii hiya ahsanu jechuun haaluma isiin haaluma gaarii taateen deebisi maal assayyi'ata hamtuu namarraa si dalagamtu. Ati gaarumaan deebisi jechuudha kanuma qabadhu jechuudha jebboleeyso. وقل Akkanaan naan waqul jechuun ati jiimmoo jee. أعوذ بك Rabbi yaa Rabbii kiyya acuudhu bika ansiiniin tiifama jiin asiiniin tiifama jiije. من همزات الشياطين من همزات الشياطين jechuun waswaasa shayxanaarraa yaa Rabbi. Waswaasa shayxanaarraa yaa Rabbi ansiiniin tiifama jiiti mallee majanfadhu jebboleeso. Hogguun quraana qaraatuu fi hoggaa taanillee. كأنان دقانا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه كنجي يتشقى بريز هاي وأعوذ بك يا رب أنسيني انت فما جيجي بأن يحضرون ربي يا ربي خيا أن يحضرون يجون شياطين صندوق ملي شوفوا جئت يا خيز أن الدبور شوفوا جئت شوفوا جئت يا خيز أن الدبور راسيني انت فما جيجي حتى إذا جاء حتى إذا جاء جتون فإذا جاء يقار فجي أحدهم الموت tokko galtee duuba gaa warra qaalii rabbii didee san yoggaa dhufe almootu jechuun asxaan du'aa yoggaa dhufe milikkanni du'aa yoggaatti dhufe immoo jee قال qaala duuba gaa ni jaa jechuudha hin deebi'uu duuba gaa hoggaa ibbeekee har'a dhukkuba kana niin kutaan malee har'a niin kutaan malee hin deebi'u jechuu hoggaa ibbeekee qaala duuba gaa ni jaa rabbi irji'uuni yaa rabbi har'a antana na deebisi mallee gartee yaa rabbi har'a na deebisi jee way waa tasseena jee boleesoo. لعلي أعمل صالحا لعلي أكان أعمل صالحا قاري جراك الدوناف جتنا ديبس جاجي فيما تركت فيما تركت أجو وانين دران جراك أجو ديس وانين دران ديس خيزتي وانين دران ديس خيزتي كان جراك الدوف جتنا يا ربنا ديبس جاجي كلا كلا jechuun lakkii lakkii dubbii kanaa kana birraa dhiisi jaamaan kallaa lakkii lakkii dubbii kanaa kana birraa dhiisi jee إنها كلمة إنها barisiin sun jechuudha kanannaan dhugaadha kalimatun innahaa na deebisi jechuun sun kalimatun jechuma jee وقائلها waqaa'iluhaa sheena waan isii ju'uutiif irraa dhiisii jaamaan jechuudha jebboleessu ومن ورائهم كانان دغانا من كانان إنها إسين وإنها جتون جتشون كلمة جتون جتشا هو قائلها شينا وانسي جوتي دوبقا تنفر راديسي تجامان جي ومن ورائهم ومن ورائهم جتون فول درساني تموجه برزخ وراء معنا أماماتي ومن ورائهم فول درساني برزخ جتون دغار زمن الإيراد جرى زمن قبري خيزة چيسني تجرى جي إلى يوم إلى يوم يبعثون هم قيا خاف من يتيتشور أجيب ليزون فإذا نفخ في الصور آية نقني في آية وانفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت جوغرت دبقا تقوى وانفقوا خنتنا مما رزقناكم ونتسني خنن الرا خنتنا من قبل أن يأتي أحدكم تقوى خيسن دفوران درت الموت دوت دفوران درت فيقول جتشونا أن نمتج دوت درت رب لولا أخرتني يا ربي خذوا بودنا أنستي إلى أجل قريب هم قاطروا قباب دون أتدو بودنا أنستي فأصدق سلا كانين صدقة ودون الرومان تنچقتي جج ودون الرومان تنركم خنبر قتين صدقة وأكن ججون سلا انتهى من الصالحين ورقاري جرى قراين تاج أما اللي قرتين دوبك كان جاء ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها قاطرون دمنا بودان فمون انجر ما جدا فإذا نفخ فإذا نفخت يقع أفو فمجي الصور كأنان دقا غرتي دوبك ملي كاكج كلا جتون لكي غرتي لا نجيبه يجون دبي تنت دبي تنخيزا لكي نتجلان أوان نوجي كلا جتون غرتي دوبك لكي لكي لا نجيبه على ذلك دبي برباد ما ساقنا الرجلان أوان إنها جتون إسين سن كلمة جتون وهو قائلها شينا وان إسين جؤوتي نما شينا ويكنا قد تمالي لكي لكي دبي غرتي دوبك سن كيس جلان أوان ما جتن فإذا نفخ فإذا نفخت يقع أفوف مجي الصور غري خيس يقع أفوف من موجي لا أنصاب أنصاب بينهم Akkanaan kaasuudhaaf jecha afuuffaa kaasinsaa qabriirraa kaasuudhaa yoggaa afuufame. Falaa ansaaba jechuun gosummaa lakkaawwachuun waan jiru jee. Iddoo ormaatti gosummaa lakkaawwachuun hin jiru. An gosaa baluuti jee gosaan. Gosaan jabeenya barbaaduun waan jiru jee. Namni hoggaaniif rakkoon qabatte gartee duuba gaan gosa abaluuti jee gosa lakkaawwate. Tanaafuu duuba gaa gosummaa lakkaawwachuun hin jiru yooma idin guyyaa san gosaan jabaachuudhaaf gosummaa lakkaawwachuun waan jiru jee. Walaa yatasaaluuna akkam keessa jirtaallee waliin gaafatan jebboleeyso. Aboo ati sirraa wayyaadha moo akkam keessa jirtaallee waliin gaafatan jee. من ثقلت لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه jechuun namuu haala gartee duba gaa isa shaakaluutu itti jira jechuudha dhugaadha gartee tasaa qabatee itti jiraata namaa maddiin arkugaa. فمن ثقلت فمن ثقلت jechuun namni ulfaatte jee miizaanowwan kheyrii isaa ka ulfaatte jechuudha. Akkanaan saanaan kheyriin isaa saanaan kheyriin irra teessu duuba gaa hoggaa namni isaa ulfaatte jee. Edaa miizaanni saanaa lama qaba gama gamaa hirarra. Takka gartee duuba gaa tan kheyrii irra kaan tun sharri irra kaaniimi ta suyyooniif gartee ta kheyriidhaa namtichi ulfaatteefi gad deemte jechuudha gadiin deemte tun ta sharriidhaa sun ol deemtiimi. Namni duuba gaa miizaanni isaa miizaanni kheyrii isaa ulfaatteef jee. أولئك Ulfaattee fi miizaana gadi qabdee faulaa'ika jechuun ormi sun jee humul muflixuuna isaanumaan milkaawe jebboleessoo gartee duuba gaa faa'izuuna aljannata annaajuuna min annaar isaanuma warri jannata harkatee duuba gaa ibiddarraa najaabee ormuma san immoo jee. من خفت ومن خفت jechuun namni sablatte jee. موازينه Miizaanni kheyrii isaa ka sablattee duraa ol deemte miizaana qaqqabuu dadhabdee garte ta eenyuun gadi deeme gaa ta sharriidhaatu gadi deeme irra ulfaate ka kheyriidhaa kun gartee duuba gaammallee ol deeme. فأولئك Faulaa'ika jechuun ormi sun ammoo jee الذين خسروا alladhiina khasiruu jechuun warra hoongawani jee. أنفسهم Lubbuu isaaniitu ka hoongawan jechuudha kan lubbuunuu hallayyaadha duraa kutte jee. جهنم Kan warra lubbuu isaanii hongawan jechuun lubbuu isaaniitu dhaban jechuu gaabboleessu. Hayyee fi jahannama kunoo akkitti dhaban akkanumaa fi akkitti hongawan kanumaa fi jahannama jechuun jahannam keessatti jee. خالد Khaaliduuna isaan zalaalam ta'oodha kunoo akkitti lubbuu hongawan kana jebboleessu. تلفح Talfahu jechuun ni gubdi orma ja orma san duuba gaa warra miizaanni isaanii kheyriin isaanii duuba gaa sharriin isaanii kheyrii irra duuba gaa guddatte san duuba gaa ni gubdi jee. وجوههم Wujuuhan fuulleen isaanii ni gubdi jee. Annaaru jechuun ibiddi ni gubdi fuula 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 duuba gaa mallee ibiddi fuula isaanii gubdi jee. وهم Wahum jechuun isaan ammoo jee. فيها Fiihaa jechuun dhugaadha gartee ibidda san keessatti jee. Kaalixuuna jechuun qalamoodha jechuudha gartee duuba gaammallee gaa kan kaalixuuna jechuun qalamoodha jechuudha lafeen ammallee foon fuulaarraa qalamoodha ibiddaa gubee duuba gaarraa qalaa jebboleessu yookaan kaalixuuna jechuun gartee duuba gaa foon fuula isaanii shubamaadha jechuudha. Fuula guuruu akka nama fuula guuruutti fuulli isaanii akkasitti shubama. Ibiddi jalaayis ol gubee gadiis gubee foon isaanii kana waliin mara jechuu fuularra. ألم تكن Yuqaalu lahum isaanii ni jaamaa yoggaa ibidda seenan san duuba gaa ni jaamaan jee. ألم تكن Alam takun jechuun sa isin hin taaneehiitu jaamaan jee. آياتي Ayaatii alam takun san taaneehi jaamaanii ayaatii quraanni kiyyan taaneehi jaamaan jee. تتلى عليكم Tutlaa aleekum gaafa duniyaadhaa ka isin irra qaramtun taaneehi jaamaani jee. كنتم Akkanaan naan dhugaadha fakuntum isin hin taane bihaa tukadhibuuna quraana kiyya san duuba gaa ka kijibsiiftan hin taane hijjaamaan jedhe. قالوا Ani ergoolee isin irratti ergeetiin kitaaba isin buuse dhugaadha gartee duuba gaa isin duuba isin kana duuba hin dinnee hijjaamaani jee. قالوا Akkanaan naan dhugaadha qaaluu isaan ni jaan ammoo warreen ibidda keessatti akkasi gubatan sun duuba gaa ni jaan jee. ربنا Yakki keessan kunoo kitaaba rabbii gaafa duniyaa kijibsiisuudha tanaaf gubatta yoggaa ja'aniin. Qaaluu duuba gaa isaan ni jaanii. ربنا Rabbanaa yaa Rabbii keenya jaan jee. Ghalabat alaynaa gaafa duniyaadhaa san nurra inni injifatte. Shiqwatunaa goggoginaan nurra injifate goggogina qalbiidhaan nurra guddate nurra guddate. Tanaaf kijibsiifne wakunnaa nuti ni taane duniyaa keeysatti. Qawma dhaalliina orma jallatoodha taane tanaaf kijibsiifne. Tanaafi quraana kee kijibsiifne. Rabbanaa yaa Rabbii keenya akhrijnaa jechuun nu baasi jaan jee. Minaa ibidduma kanarraa arrumaan tana mee nu baasi jaan jee. Yoo takkana deebine jechuudha yakka kaarra akka nu gubee kana yoo deebine. فإن عدنا جتشو يكا كارا خنا يوديبني فإنا ظالمون نوتي ميدي ولي غرتي دوبا قاسي ولي ست ويوان نوتي ربي غرتي دوبا قاتن مرآن باسي يجان كيس. قال قال ربي إني جانجي اخسأوا فيها اخسأوا فيها دبين تبجرتنيتي اخسأوا فيها خيستي hiiqaa darajaa tanaatu isin hin laafee tanaaf dudubbattanii darajaa guddoo hafuura nama kuttuttichi hiiqaa ja'aani jee. لا تكلم Ta dubbumaa ugartee duuba gaammallee namatti hin dhiifne laa. Darajaa tanaa isin hin laafee inuma hafuura baafattanii waa waa kakkadhattanii. Iqsa'uu fiihaa jechuun keessachi siqaa darajaa guddoo hafuura nama murtuttichi siqaa ja'aan jee. Walaa tukallimuuni asii booda nan dubbisinaa ja'aan jechuudha jebbolee. Ni dhorka Rabbi. Haasawa tokko hafuur tokko gara Rabbiitti hin baasan wili. إنه Akkanaan naan dhugaadha asiin booda hoo maal dalagan osoo hin dandayanii kaanii gartee duuba gaa Rabbitti sodaan dubbatanii malee kan waywaata seena. Qaaluu yaa ammallee gartee yaa maaliku jechuudha gartee wanaadoo yaa maaliku maal jaaniin gartee duuba gaa ammallee maleekaatti waywaataniiti udcuu rabbakum yukhaffif cannaa yawman min alcadaab jaan mee Rabbitti nu waywaadha yaa dhiiroo nuti waa jiruu keeysan jirru mee yeruma gabaabduu takka azaabuma kan haa nurraa sablisu mee gartee Rabbi nu waywaadhaa jaaniin qaaluu fadcuu isinummaan waywaadhaa malee nuti nama yakka akkanaa seene biran babaanu jedhanii jalaa didan. Amma hoggaa gubatanii maleekaan raayis waywaatanii magantaa dhamamu garam deebi'an maalikit deebi'an itti gaafatamaa gartee boolisa ibiddaa san sanit deebi'aniiti wanaadoo yaa maalik maalikin lallaban liyaqdi aleynaa rabbuka tun waajiruu miti akkanni waajiruu miti akkan waajiraachuu hin dandeenyu liyaqdi aleynaa rabb firraa haa nu fixu du'uma gaafa duraa duniyaan nu bira kuttat akkasiisan nu fide firraa haa nu fixuu ijaan jebboleessu qaala innakum maakithuuna maallaqaan barbaaddanuun arkitan jaan arra du'uma sanuu gartee duuba gaa maallaqaan barbaaddanuu hin arkitanii innakum maakithuuna jiruun teessan akkanuma akkanuma zalaalam jiraattan jaan. Haya maaliif jennaan maali wanni tana nu mud laqad ji'inaakum bilhaqqi quraanaan isinit dhufneet walaakinna aktharakum lilhaqqi kaarihuuna irra hedduun keessan quraana jibba'aa turtanii miti. Quraana dachi irraa hayna jedhee warri gartee gaafa duraa harka lafa rigata'aa ture sun eenyu isin kanaa miti. Akkana ja'an jechu badiin teessan kunoo tana isin mudate jechu. Hayyee. إنه Subhaanallah wali'aazu billaahi rabbi irraa nu haa tiisu. Innahu jechuun kunoo ammaas badii isaanii dubbachuudha deema. Innahu jechuun barmee wahiin isinii himaa badii teessaniin isinii himaa jaan rabbi. كان فريق Akkanaan naan sha'anii jechuudha damiira sha'anii jaaniin sanii. Innahu sha'aniin jechuudha kaana ni tahe fariiqun. Fariiqun gariin min ibaadii gabrootan kiyyarraa ta'e ni tahe. يقولون Gaafa duniyaa jiran san ni tahe yaquuluuna kajaan taanii jee. ربنا Rabbanaa yaa Rabbii keenya amannaa nu teenyaan sitti amanneeti. Faghfir lanaa nuu araarami badii teenya nuu araaramiiti. Warhamnaa yaa Rabbi rahmata nuu godhi kajaan taan jee. أنت خير وأنت خير الراحمين أتي الرجال ورنا معرفتوتي يا رب رحمة نوغري أكنا خجان تاني فاتخذتموهم إسانما إفي دلقوا ديسي قرتي تيسانو ديفتنيتي إفي ددنيتي قرتي دوبا كامل دبما ربي تنو أكدت مرتم مقر جتني كان كبيرو خدلقوا كان دلين الأوركودا تتافي قوتني يجعان ججو ويتيسان الرتولتني بدين ويتيسان قفا namaa hunka gartee duuba gaammallee diinummaan kiyya kunu an akkaan dachii irratti hin dubbatamne dachuma tiyya irratti Akkaan hin dubbatamne na godhuu barbaaddanii miti jechuu Rabbiiti bar. فاتخذتم Fattakhaztumuuhum isaan na yaammatan san duuba gaa isin ni godhattan ja'aan jee. سخريا Qoosaadha godhattan jechuudha orma na yaammatu san duuba gaa yaa Rabbi sitti amanne. Yaa Rabbi nuu araarame orma je'ee na yaammatu san duuba gaa qoosaadha godhattanii. حتى أنسوكم Hattaa ansookum jechuun amma isin irraanfachiisutti qoosaan isaanii jee. ذكري Zikrii jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee zikrii tiyya amma isin irraanfachiisutti jechuudha ibaada. Anaaf ibaadaa godhuu amma isin irraanfachiisutti duuba gaa qoosaa godhattan jee. كنتم Wakuntum isinni taatan jechuudha qoosaa keessa kuttaniiti taatanii. Minhum jechuun orma duuba gaana gabbaru sanirraa jee tadhakuuna kofaltan taatan jechuudha isaan xiqqeessuudhaaf la isaan xiqqeessuudhaaf katti kofaltan taatan ja'aani jee. إني جزيتهم اليوم Kunoo anarraan tane isaan saniif galata galcheechuudha warra kan isin akkasi cinqitan kan isin akkasi cinqitan didee ibaadaa gartee ibaadaarra ciniinnate san warra ibaadaarra ciniinnate san inni jazeeytuhumul yooma anarraan tana isaaniif duuba gaa galata galche ja'aan jee. ما صبروا Bimaa sabaruu waan ibaadaa tiyyarratti ciniinnataniif jecha isinitti qoosaa godhumaa wajjin isinitti qoosaa godhumaa wajjin waan ibaadaa tiyyarra ciniinnataniif jechaan galata galcheef ijaaje. أنهم Annahum humul faa'izuuna isaan milkaa'oodha jechuuniin galata galcheef jaggaan boreessu. Annahum bi'annahum humul faa'izuuna isaan milkaa'oodha jechuuniin milkii isaanii mul'isuuniin galata galcheef jechuu kan boreessu. Annahum humul faa'izuuna isaan milkaa'oodha jechuudhaaniin galata galcheef jee. قال Akkanaan kana beeksisuuniin galata galcheef jaan jechuudha qaala. Qaala duuba gaa rabbiin ni ja'aan immoo jee. لبثتم Sadura duuba gaa isin warri waywaataadha oolu kun hangam teeysan ja'aan jee. في الأرض Fil ardi dachii keessa gaafa duniyaadha hangam teeysan ja'aan jee. عدد سنين Ji'a lakkoofsa amata duniyaadhaatiin mee hangam teeysan ja'aan jee boreessu. Ji'a lakkoofsa amata duniyaatiin mee hangam takka teeysanii ja'an. قالوا Qaaluu isaan ni ja'an dhama'anii duuba gaa lakkoo isaan beekanii aqliin irraa deemtee ni ja'an. Labithnaa yoom labithnaa yooma yaa Rabbi nuti duniyaa keessa guyyuma tokko oolle ja'an jee. بعض يوم Gadhalannaan gartee duuba gaa guyyuma tokko oollee guyyaa kaan irraa deemne yoomii hanga silaa qadrii namni dalagatu yoom teenye jedhan. فاسأل Oo baada yoomin jechuun yookaan cinaa guyyaadha teenya duniyaa keessattuu guyyaa waan guunneeti. Fasa'al caaddiin jechuun warra lakkoo isarra danda'u mee gaafadhu jedhan. Nuti waa humaan beeknuu dhadhamaane ifiifuu dhadhamaane. Fasa'al caaddiina warra lakkoo isa beeku mee gaafadhu jedhan je maleekaa mee gaafadhu jedhaniini jee. قال Qaala rabbiin duuba gaammallee ni ja'ani fumaa deebisaa godhee ja'ani jee. لبثتم In labistum dhugumaa isin waan teenye ja'an jee. إلا قليلا Duniyaa keessa waan teenye. Illaa qaliilan jechuun zamana waa xiqqoo malee waan teenye ja'ani jee. أنكم Loo annakum jechuun odoo isin jee. كنتم تعلمون مدة لبثكم في العذاب hanga azaaba keessa taa'uudhaa teessan odoo beeytanii ta duniyaa san waan teenye ja'an odoo muddaa azaaba keessa walii turuudhaa teessan beeytanii ta duniyaadhaa sun dhugaadha san biratti waa xiqqoo ja'an subhaanallah tuniin nama rifachiifti gaa hayye أفحسبتم Afahasibtum jechuun sa isinni seetanii jechuudha. Gaafa duniyaa jirtan sani seetanii ja'aani jee. ما خلق Annamaa khalaqnaakum jechuun wanni nuti isin uumneef jee. Abasan jechuun bilaashumaaf isin uumne jechuudha duuba gaa seetani. Bilaashumaaf isin uumne jechuudha seetanii ja'an jee. أنكم Litalcabuu jechuudha duuba gaa ammallee wata'akuluu watashrabuu faqat. Nyaatanii tapha nyaatanii dhuydanii taphattanii bashannantanii kanumatti akka jiraattaniidhaafi isin uumne jechuudha seetanii akka akka hayawaanaatti duuba gaa isin uumne jechuudha seetanii ja'an jee. أنكم Waannakum jechuun ammoo isin jee. إلينا Ilaynaa jechuun gara keenyatti jee laa turjacuuna hin deeffamnu jechuudha seetanii ja'an jebboleessu. Hayawaanarraa maaliif hin faaya ajaa'ibaa? Sammuu keessa wanni niin faaya ajaa'ibaa kaayee isinii fi hayawaana adda adda godheef maali? Akkanaa bar. Mana bareedaa ajaa'ibaa wanni ijaartuuf akkuma inni bareedu sanitti bashannana bareedaa akkaan keessatti harkadhu jechuuf jarte. Waan jabduu takka hoggaa uumte dalagaa jabduu takka akka dalagumaafi uumta jechuudha. Faaya bareedaa kana wanni keessa kaayeef aqlii waan jedhamu. Wanni Rabbiin keessa kaayeef akka Rabbiin beekaniidhaafi Rabbiin faaya bareedaa kana keessatti uume. Haywaanaa fi isaan adda adda wanni godheef maal jettan? فتعالى الله فتعالى الله jechuun Rabbiin ol ta'e jee. الملك الحق الملك الحق jechuun dhugaana mootiin duuba gaa mootiin saba taate mootiin ragga'aa ta'e sun duuba gaa ol ta'e shariikaa fi ilmaan qabaachuurra shariika qabaachuu fi ilmaan qabaachuurraa ol ta'e jee. لا إله Rabbiitu fi injaa laa ilaaha gabbaramaan dhugaadhaa waan jirummoo jee. إلا هو Illaa huwa isa malee gabbaramaan dhugaadhaa ka gabbaruu haqa godhate waan jiru jee. رب العرش رب الكريم العرش الكريم inni duuba gaa ammallee gaa ammallee gartee mootii arshii guddoodhaati jechuudha jebboleessoo. ومن يدعو ومن يدعو jechuun namticha yaammatu jee. مع الله مع الله jechuun rabbiis gabbarumaa wajjin ka yaammatu jee. إلها آخر إلها آخر gabbaramaa biroo ka yaammatu jechuudha rabbiis yaammata hogguu gari rabbi du'aayi hogguu gari rabbi waywaat yogguu gari gartee duuba gaa ammallee waan biraatti gartee duuba gaa kadhata jechu Ayya rabbiis kadhataadhaatuma kawalin laaqu jechuu gaabboneessu rabbii gadi qofatti amma bakka tana gartee duuba gaa ammallee addu'aa'u ma'a Allaahi fi addu'aa'u min duunillaahi jira rabbii gaditti gartee duuba gaa waa kadhachuu sanuma qofarra gabaabbattee sa'an kanumaan qabaatii gartee duuba gaa kiyya kanuma isuma kanaatu gartee duuba gaa ammallee rabbii wal quba qabaa karuma isaatiin rabbitti hidhama je'ee ka gabbaruufi waman yadcu ma'a Allaahin tokkuma jechuun hundaa'uu shirkuma jeen rabbi. ومن يدعو نمني يامة مع الله ربي وجه ربي اسني قبرة مسجدان ندقى صلاة صلاة صومنا صومنا خلاص قرتي دوبا قوام براتي اسني يامة خوني في نمتج ربي قد اتقرتي دوبا قوام برا رقبابة شركم قفا رقبابة سن تقوم شركين تقوفي قدون قبدو maal jettan لا برهان gabrichi tokko hoggaaniif dalagaa takka dalagee rabbii fi nama biraa wali sharraysiise taraktuhu wa shirkahu je isaa fi shirki isaa walumaan hin dhiisaaf maal jettan لا برهان لا برهان له jechuun waman yadcu namni yaammatu maca allaahi rabbii wajjiin rabbiis gabbarumaa wajjiin ka yaammatu ilaahan aakhara gabbaramaa biroo ka yaammatu laa burhaana lahu kani daliilli isaaf hin jirre jee bihi jechuun gabbaruu san irratti waan biroo yaammachuu san irratti kan hujjaa kan daliila tokkollee hin qabne ka yaammatu jee إنما فإنما حسابه جتون قافين إذا سنيمو عند ربي ربي صابر جرت ربي قافة شورا تاجي إنه إنه يجوم وهين سنيه ماجي لا لا يفلح يفلح الكافرون ورقالي ربي دي دقلتين مطمئن ملكاو في الدنيا ولا في الآخرة دنيا في آخرة أكيزتين ملكين قبوكم قباتهم وقل وقل جتون أتيانا بمحمد جيجي اغفر رب اغفر جتو يا ربي مديتي يا نادي سجي مدينة دام بكام طول أنا ما جيستي يا ربي بديتي يا نادي سجي أكن جيتي ويواد وارحم جتو رحمة خي دومك وارحم جتو رحمة خي يا ربنا قد جيجي وأنت وأنت خير الراحمين نسيت الرجال ورنا ما قرت دوبك رحمة قدوتي يا رب رحمة خير دوبك أنا قد وأنت خير الراحمين سيت الرجال ور رحمة ما قدوتي هذا أبا رسيت قرت رحمة ما قد أجج هذا أبا ما نهني ما بالموت رحمة قد ربي تقرت إر رحمة ما قد أجج الله سبحانه وتعالى أعلم.